Injifannoo Waraana Bilisummaa Oromoo Godina Gujii Lixaa, Aanaa Bulee Horaa, Ganda Muurtuu, iddoo addaa maal jedhamti iddoo addaa? Iddoo addaa Maansa Sadeen jedhamutti injifannoon galmaa'e kana fakkaata. Nama lubbuun jirus harkaan qabnee nu bira jira, waan inni haasa'u walumaan ka dhageennu ta'a. Obboleessoo, maqaan kee eenyu? Tsaggaayee Seefuu. Tsaggaayee Seefuu. Godina kamitti dhalatte? Godinni koo Adaamaadha. Ani itti dhaladhe Bishooftuudha. Aanaan immoo Caffee Dossa. Baadiyaa aanaa Caffee Dossa. Baadiyaa aanaa Caffee? Dossa. Dossa? Okay. Maal godhisiin jedhanii gara kana dhufte har'a? Har'a akkan dhufetti dursumaayyuu naannoo poolisii kana. Sagalee kee ol kaasi. Dursumaayyuu wotaadara kana naan dorgomu. Maatiin kootis haati kootis narra hin jiru. Akka na guddise akaakayyuu koo na guddise. Isaa erga na guddisanii waan itti isaanillee waan ittiin na guddisu hin dhaban. Immoo gazzaba kana laalee waan hojii barbaadadha isaanillee na ari'anii jechaadha. Erga isaan na ari'anii immoo bee raawwadhe waan gazzaba qabdu jedhee dorgome. Ergan dorgomee dhufee immoo baradhee asitti walitti dhokaasnanii jedhanii ijoollee walola ganda gandaa hin dhageenya waan ta'eef isa ergan dhagee immoo gidduudhaan nan galee jechaadha. Gidduudhaan ergan galee immoo biyyatti galee lammata ijoollee baay'eellee qabamee ture lammata na deebisanii jechaadha. Lammata ergan deebi'een booda immoo asitti as dirqama asillee duras dursa yeroo dursaa dhufee hin deeme hin deemne kaza lammata dheengadda nu fidani nan gale asiis dide hin deemu. Jaallan koo Oromoodha waan ta'eef lachuufu ani kanaaf hin baane, garuu gazzaba koo dhabe, waan ittiin jiraadhu dhabe beedhe himadheen ture jechaadha. Garuu na baasan, akka carraa ta'e immoo na baasani, giddumaan na baasani, guyyaa meeqa akkasii argina akkasii hinan nuun jedhan jechaadha nu baay'ee. Isaallee dinoo nu fidani, har'a immoo carraan kiyya kana ta'e kanuman qaba jaalloo. Ayyee, bareeda. Waraanni Bilisummaa Oromoo lola lolee dhukaasee nama meeqa si biratti ajjeesee harkaan si dhuunfate si? Ana sitti du'e nama lama. Nama lama achi du'e. Ka biraa ka du'ee mul'atiin hedduu jira. Isaaniin agarree. Nama meeqaan dhuftan yeroo dhuftan lola kanaaf? Lola kanaaf nama 22. Nama 22n dhuftan. Ayyee. Nami du'ee battala sana jiru nama saddeeti amma. Nama saddeeti. Nam saddeet du'ee achi jira. Battala sunti biraa kaate. Okay. Ganda kamirraa lola kana bobbaatanii dhuftan? Ganda Muurtuu Xillisaa hin jedhan kunis. Ganda Moortuu Xillisaa irraa lola kana bobbaatanii dhuftan. Qaami isin bobbaase kaabinee gandaati moo kaabinee aanaati moo ajaja waraanaati? Milishoon illee nu baase, ajajaan keenya illee nu baase jechaadha. Oh, milishootas baasee isinillee isin baasee jechuudha. Okay, waraanni kun gaafa kaan ajjeesee harkaan si booji'ee fuudhee siin deemu si daddarbee si dhaane? Na kabajeetuma seerumaan na simatee as na fide jechaadha. Dhuunfatee qawwee qofa sirraa fuudhee. Na kabajee haala gaariin na fide hundisaa. Haala gaariin simatee siin dhufe. Kanaaf nuti nutti dhukaastaniif isinit dhukaasna malee ideoloojii isin haadhuullee hin qabnu, ideoloojii isin faana loluu hin qabnu. Mootummaan kun walti diina nu godhee isin gowwoomsee loltoota baadiyaa yookaan loltoota magaalaati, magaala keessa teessuu poolisii magaalaati jedhee bifa kanaan leenjisee nurratti isin bobbaase. Waraanni keenya bifa kanaan ka dhufee harka nu kennatellee simachuu jira, ka booji'ellee bifa kanaan simachuu jira. Atillee namni waan tokko si godhu hin jiru, sodaa tokkollee hin qabaatini, tasgabbaa'ii ofirraa taa'ii jechuudha. Kanaaf warra hafaniif, warra si biraa hafan, warra lola kana keessa jiraniif dhaamsi dabarsituuf yoo jiraate dabarsuu dandeettu. Dhaamsina ni dabarsuuf isaan jechaadha. Anaayyuu na dirqisiisa, hin lolchiisa waan ta'eef affedhii kanas qabu jira, ani hin qabnes jira jechaadha. Namni iddoo garaagaraatii dhufe waan ta'eef anillee akka kootti nan gala jedhee, ammas lammata nan gala jedheen ture ilaala. Ayyaana gannaa kana asitti na qabanii na deebisan, galeen maatii kootii yookaan akka hin qabu waan ta'eef akka of abbaa hin qabu isaan biratti hin dabarsee jedhee nan galaan jedhe. Garuu isa Bareeda, bareeda. Injifannoo Godina Gujii Lixaa, aanaa Bulee Horaa, ganda Muurtuu Cibraa madda albuudaa kana fakkaata. Deeggartoonnii fi qabsaa'onni kenna gabaasaa isaatiif kaan suuraan arguu jirtu, bifa gabaasaatiin ammoo walitti deebina, ammaaf kana fakkaata. Injifannoon uummata Oromoof. Dhaadadha. Turee jaalladhii kan jabtaraan galmaa ni kenna. Olantuu gantuu harka. hin laannu. Beelaa dheebuun jilbiiffannu. Impaayera Wayyaanee afaan qawweetiin jaatte afaan qawweetiin diinne hin lolla. Hin injifanna. Hin jaanna. Injifannoo kan uummata Oromoo. Wabaa jirtu nuuf! Wabaa jirtu! Jirtu! Qallootti sobaa jirtu! Gaachanatti sobaa jirtu! Oromiyaa impaara afaan qawweetiin jirantu Oromiyaa Arabaa ni ijaarra! Mirga Oromiyaa bilisoomuuf falmaa hin lakkisu! Seeraaf deemu ajjeefamaaf hin jilbifannu! Injifannoon kan uummata Oromoo. Wabaa jirtu! Irra jallanni ganta tararan galmaan ni geenya! Loltuuf galtu bakka hin laannu! Beelaa dheebuun jilbifannu! Barachaa lolla! Oromiyaa baranna! Oromiyaa jaallan wareegamanii ni baafna! Injifannoon ta'u uummata Jira. Waboo jirtu. Jira. Waboo jirtu. Jira. Xurreen bilisummaa itti fufa. Xurreen jallanni kan tattaran galmaan ni geenya. Bara Itoophiyaa afaan qawweetiin diigame afaan qawweetiin diigne Oromiyaa walabaa ni jaarra. Ni jaarra. Gaachan saba Oromoo waboon haa jira. Haa lalisu. Haa waaru. Lolaa baranna. Barachaa lolla. Beelaa deemuun jilbiifanna. Beelaa deemuun jilbiifanna. Jira. Waboo jirtu. Jira. Waboo jirtu. Jira. Qabsoon xumura gabrummaa itti fufa. Injifannoon ni kan ni dhufa. Xurree jaallanni kan tattaraara galmaan ni geenya. Impaayera Itoophiyaan afaan qawween ijaarte diignee Oromiyaa walabaa ni ijaarra. Wayyaanee biyya galchine bilchiginnaaf harka hin kenninu. Bilchiginnaa diignee Oromiyaa walabaa gad ni dhaabna. Hanga ammaattis lolarra jirra. Waboo jirtu. Waboo jirtu. Nagaan jiraadha. Lolarra jirra waan ta'eef namni tokko battala Ni darbina, ni bilisoomna. lolli itti fufa. Ni injifanna.